Hi, nagaan isiniifaa ta'u bakka kana nagaan ta'e for solution dhuftanii maqaan koo senyoor ku jedhama. Kun barumsa C++ walitti fufaa kutaa 31ffaadha. Kutaa darbee keessatti walitti dhufeenya aree fi pointarii gidduu jiru ilaallee turre. Kutaa irraa keessatti immoo aree of pointers mata duree jedhuudhaan wajjin ilaalla jechuudha. Areen integerii ni jira, areen karaakteroota ni jira, areen stringii ni jira garuu aree pointer yoo jira qabaachuu ni dandeenya isa jedhu wajjin ilaalla jechuudha. Deebiin isaa eeyyee aree of pointers kan jedhamu konseptiin isaa ni jira itti fayyadamus ni dandeenya jechuudha. Kana akkamitti itti fayyadamuu dandeenya int star maqaan pointerii keessan ptr yoo ta'e iddoo kanatti square bracketii ni bantu achi booda saayizii keessan specify ni gootu jechuudha. Erga kana ta'ee booda amma pointerii sadii ni qabu jechuudha garuu areedha sikweenshaaliidha kana isaan jalqaba barreessee haa balleessu. Akkas akka jechuuti pointerii keessan amma pointerii sadii uumtaniitu sadii jechuudha. Adreesii kan ofii isaanii qabu fakkeenyaaf adreesiin kan jalqabaa 0 yoo ta'e kan isa 2ffaa 1 yoo ta'e. Kan isa sadaffaa immoo 2dha jechuudha. Kanaafuu pointerii keessan akkamitti adreesii isaa stooritti gochuu dandeessu isaan kana keessatti adreesota stoor ta'a jechuudha. Iddoo kana adreesiitu stoor ta'a, iddoo kanattis adreesiitu stoor ta'a, iddoo kanattis adreesiitu stoor ta'a jechuudha. Kana itti fayyadamuudhaaf for loopii fayyadamne for int i equal 0 i less than 3 i plus plus curly brace bantanii erga cuftanii booda amma value assign itti gootu jechuudha. ptr at index i address of arr at index i jechuudha. Fakkeenyaaf kuni maal jechuudha? ptr at index i jechuun i keessan 0 yoo ta'e isa kana jechuudha. Indeksiin isaa 0 kan ta'e kun indeksiidha. Kun indeksiidha. Kana 10, 11, 12 kan jedhu immoo akka adressiitti ilaala. Kanaafuu ptr at 0 jechuun yookaan at index 0 jechuun isa kanadha. Maal point godhe ittiin jechaa jirtu adreesii isa kanaa fakkeenyaaf kun 100 yoo ta'e arrariin keessan kana yoo ta'e jechuudha 100 as keessatti store ta'a jechuudha. ptr at index 1 equals to address of arr at index 1 jechuun immoo adreesiin kan isa kanaa 104 yoo ta'e 104tu iddoo kana keessa store ta'a jechuudha. 108 isa kana keessa store ta'a jechuudha. Value isaa yoo print gochuu barbaadanii for loopii biraa fayyadamuudhaan for kana jalqaba beekuudhaaf cout agoonume cout ptr i kana sirriitti hubachuudhaaf address of arr i yoo kanatti ni cufna ptr i end line agoon iddoo kanatti run. Yoo gootan kun akkuma argitan address of arr 0 kanadha, address of arr 1 isa kanadha, address of arr 2 isa kanadha jechuudha. Value isaanii value achi keessa store ta'ee jiru print gochuudhaaf for int i equal 0 i less than 3 i plus plus cout value at arr i yoo kanatti akkasitti ni cuftu star ptr yoo jettan value achi keessatti store ta'ee jiru print isiniif godha jechuudha. Kana raana yoo gootan yoo kanatti wayii dogoggoree natti fakkaata yoo kanatti ptr i jechuun qaba chi hammattu akkasitti galchuun qaba value isaa print gochuudhaaf jechuudha. Kana deebistanii raana yoo gootan yoo kanatti akkuma argitan adreesiin isaanii isa kanadha. Value achi keessa store ta'ee jiru garuu arr 0 12 arr 1 14 arr 2 immoo 16 jechuudha akkuma nuti expect goone jechuudha. Kanaafuu mala kanaan array of pointers fayyadamtanii value achi keessa jiru iteratively print gochuu ni dandeessu jechuudha. Gaaffii yoo qabaattan comment section keessatti naaf barreessuu dandeessu. Nagaatti.